الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله برنوتا كنا برنوتا أصول الثلاثة بوتا تلابنا الراه يديبنا إن شاء الله. درس تينا بوتا نتدرامني الثاني أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحدا في عبادته، لا ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا. درس لما أن الله لا يرضى رب هنجالة أن يشرك معه أحدا في عبادته، isa waliin shariika hayyeekaa ibaadaa keessatti, isa waliin hayyeekaa ibaadaa isaa keessatti waan tokko isatti yagutoomsanii isa hayyeekaa gabbaruu Rabbiin hin jaalatu. Adduma isaa isuma qofa hayyeekaa gabbaruu Rabbiin keenya nurraa jaalata. Ibaadaa hayyeekaa Rabbii keessatti waa takka isatti hayyeekaa dabaluu Rabbiin keenya hayyeekaa nurraa hin jaalatu. فإن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا. عبادة هي كربي في قرآن كيستي وان تك هي كربي ولين شريك قرآني جبروا ربين هنجالة مركا هيكا مقرب دوتا اللي صوته نبي مرسل نبي أرقم اللي سوكته تاتي. Cibaadaatana waan haqa hin godhanneef Rabbiin qofa malee hayyeeka makhluuqa wanni ta'e hunda, malakaa tahee, nabiyyii tahee, waliyyii tahee, namni tokko hayyeeka cibaadaa waan haqa hin godhanneef anuma qofa hayyeeka adda cibaadaa, anuma qofa adda sodaadhaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Malakallee na waliin hayyeeka hin cibaadinaa, hin gabbarinaa, hin sodaatinaa. Nabiyyillee na waliin hayyeeka cibaadaa tiyya keessatti hayyeeka natti hin shaarikoomsinaa nun jedha Rabbiin subhaanallah. والدليل قوله تعالى، رغان جتش كنا جتش ربي أولانتي: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. مسجين هيك ربي كين نفتها مسجين كربيتي. وأن المساجد، والدليل على أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته كائنا من كان قوله تعالى: وأن المساجد، مسجين أي أمكان الصلوات، مكان هيك صلاة هيك شنن كيست صلاتمو، مكان صلاة هيك واجبات هيك سنة هيك كيست هيك صلاتمو، لله ربي كن نفتها، أو أعضاء المساجد لله، رب مكين قفا فيك تاتدا، فلا تدعوا هنجبرنا مع الله ربي ولين أحدا، وان تقو هيك ربي ولين هيك هنجبرنا هنكرتنا. بوتا هيك سبحانه وتعالى عبادة بوتن تنا كيست، عبادة هيك ربي بوتن كان كيستي، ربي ملي وان تقو هن عبادنا، ربي ملي وان تقو هنكرتنا. أيك فلا تسجدوا هن سجودنا، مالف ملي لله ربي ملي، ولا فيها لغيره. فلا تدعوا مع الله أحدا، لا ملكا من الملائكة ولا نبيا ولا وليا. ربي ملي وان برات في سجودنا، لا ملكا من الملائكة، ملكا هيك ملك الراته الليف، نبي الليف، ولي الليف، ولا غيرهم، وان سمى لجر الأقام كليف سجودنا. مخلوق وان مخلوقة هم دافو إن سجودنا لله ربي ملي، ربي ملي وان براتف هيك إن سجودنا. لا دعاء عبادة ولا دعاء مسألة، دعائي عبادتي في دعائي هيك كدلي ربي ملي وان براتف قلنا. فدعاؤهم من دون الله، فدعاؤهم من دون الله هو الشرك الأكبر. هيك ملكا كدچون ربي غيت، ملكا كدچون، نبيي كدچون، وليي كدچون، وليي فيك نبيي ملائكة فيك دعائي هيك كدا قدون إسا فيك إسان كدچون هو الشرك الأكبر. Rabbii gaditti hayyee kaa makhluuqa hayyee kaa cibaaduun shirkii gurguddoodha, subhaanallah. Wadhanbu alladhii laa yughfar illaa bittawba, macaasiyaa hayyee kaa tawban malee namaaf hin araaramne. Qaala ta'aalaa: inna Allaaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Rabbiin hayyee kaa hin araaramu nama hayyee ka waa isatti yaggutoomse cibaadaa keessatti, nama waa isatti dabalee isa waliin waan biraa kadhate, ka waan biraa cibaade, ka waan biraatiif sujuude, Rabbiin isaaf hin araaramu. Wayaghfiru, ni araarama Rabbiin, maa duuna dhaalika, waan shirkii gadii. Rabbiin hayyee ka macasiyaa shirkii gadii abbaa fedheef hayyee ka Rabbiin ni araaramaaf, subhaanallah. Macasiyaa hayyee ka shirkii gadii, hayyee ka waan shirkii malee jiru, Rabbii yoo fedhe isaaf araarama, yoo fedhe immootu hamma macasiyaa sanii isa gubee ibidda keessaa hayyee ka Rabbiin isa baasa. Macasiyaa shirkii immootu hamma hayyee ka abbichi sun tawbatutti osoo shirkii dalagu daara duniyaa gubbaa gara daara akhiraa yoo ka deemu taate, Rabbiin isaaf hin araaramu jechu, subhaanallah. Rabbiin hayyee ka irraa najaa nu haa baasu. Macasiyaan shirkii akkaan hayyee ka fokkattuudha. Athaalithu, kan hayyee ka sadaffaa, anna man axaaca arrasuula wahhada Allaha, namni hayyee ka Rabbi hayyee ka ergamaa isaa tole jedhee Rabbiin hayyee ka yagutoomse, Rabbiin hayyee ka tokkochoomse, ka hayyee ka tokkochummaa Rabbii beeke, laa yajuuzu lahu mawaalatun man haadda Allaha wa rasuula, isaaf hin baqqa'u jaalachuun nama hayyee ka Rabbii fi ergamaa isaatiin xilaata ta'e. Hayyee ka jaalachuun hayyee ka xilaata Rabbiitii fi xilaata hayyee ka ergamaa Rabbii. Nama Rabbii fi ergamaa isaa kilaafe hayyee ka jaalachuun isaaf hin baqqa'u, isaaf hin tahu. Walaw kaana aqraba qariibin, osoo hayyee ka kaluu waan isatti kalaahullee ka tahu taate. Namni hayyee ka Rabbiin tole jedhee, ka hayyee ka nabiin tole jedhee, Rabbiin immootu tokkochummaa Rabbii beeke, ka Rabbiin tokkochoomsee Rabbiin immootu dhugoomse, isaaf hin baqqa'u, halaal isaaf hin tahu jaalachuun nama hayyee ka Rabbii fi ergamaa isaatiin hayyee ka xilaata tahu, ka Rabbii fi ergamaa isaatitti kafaree hayyee ka xilaata Rabbiitii fi xilaata ergamaa isaa tahe, osoo hayyee ka aqraba qariibin kalu waan isatti kalaahullee osoo ka tahu taate, jaalallee godhachuun isaaf hin baqqa'u. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, hiyyee ka ragaan jecha kanaa jecha Rabbii ol aaneti: laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi walyawmil aakhir. Hayyee kaa hin gartu, laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi, yaa Muhammad, yaa nabiyyii Muhammad alayhimu salaatu wassalaam, hin gartu, qawman ay xaa'ifatan, hayyee kaa orma, hayyee ka xaa'ifaa Rabbitti amante, ta guyyaa aakhiraahitti amante. Nama Rabbii fi hayyee ka guyyaa aakhiraatitti amane ati hin gartu. Maal tahuu? Yuwaadduuna man haadda Allaaha wa rasuula, jaalallee ka godhatan tahutti hin gartu. Nama Rabbii fi ergamaa isaatiin xilaatome jaalallee hayyee ka godhatan jechutti hayyee ka tahanitti hin gartu. Maal jechuudha? Namni Rabbii fi guyyaa aakhiraatitti amane, nama hayyee ka Rabbii fi ergamaa isaatiin xilaata tahe, ka Rabbii fi hayyee ka ergamaa isaatitti kafare jaalallee hin godhatan, takkiiyyuu immootuu jaala hin godhatan. Walaw kaanuu aabaa'ahum, osoo tahellee hayyee ka namni Rabbiin xilaata tahe, ka Rabbitti kafare, ka Rabbiin hayyee ka subhaanahu wa ta'aalaa Rabbitti kafare kun osoo abbaa isaanillee ka tahu taate, jaalallee hin godhatan, jaala hin godhatan. Aw abnaa'ahum hayyee ka واليوم الآخر ما وعد الله فيه من الثواب والعقاب. hayyee ka man حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم، osoo abbaa isaanillee ka tahu taate, yoo inni hayyee ka Rabbii fi ergamaa hayyee ka Rabbiitti ka kafaree Rabbii fi ergamaa isaa xilaata godhate, abbaa isaanillee osoo ka tahu taate hin jaalatan. الذين خرجوا من أصلابهم, abbaa wanni jedhamu hayyee ka nama duuyda isaatirraa hayyee ka bahani. أو أبناءهم. Osoo ilmaan isaanillee ka tahu taatee jaalallee hin godhatan, hin jaalatan. Alladhiina wuliduu calaa firaashihim, hayyee kaa ilma hayyee kaa firaasha isaaniitti irrattillee dhalate osoo ka tahu taate, inni Rabbii fi ergamaa isaanitti kafaree jennaan, Rabbii fi hayyee ka ergamaa isaatiin xilaaya tahee jennaan, hayyee kaa jaalallee hin godhatan jechu. Subhaanallah. Aw ikhwaanahum fi nasabi, osoo hayyee ka ikhwaana isaanillee ka tahu taate, aw cashiiratahum, osoo hayyee ka gosa isaanillee ka tahu taate, jaalallee hin godhatan. Ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaana, ormi kun, ormi hayyee ka ormi akkanaa kuni, ummanni akkanaa kuni, ummanni hayyee ka Rabbitti amanee guyyaa aakhiraa hayyee ka dhugoomsee, hayyee ka Rabbiin malee waan biraatitti hayyee ka hin kafre, ka immootu osoo abbaa isaanillee ilmaan isaanillee ka tahu taate, inni Rabbitti kafaree Rabbiin didee jennaan, ka jaalallee ormi hayyee ka jaalallee hin godhanne kuni orma hayyee ka alladhiina haqqaquu, warra hayyee ka dhugoomsani, kataba fi quluubihimul iimaana, warra Rabbiin hayyee ka ay thabatahum, warra Rabbiin raggaasise qalbii isaanii keessatti, hayyee ka warra Rabbiin imaana raggaasise, takkiyyuu immootu warra Rabbiin imaana isaanii hayyee ka qalbii isaanii keessatti gadi dhaabe. Wa ayyadahum biruuhin minhu ay qawwaahum, ammallee hayyee ka orma Rabbiin jabeesse hayyee ka subhaanahu wa ta'aalaa, biruuhin minhu biwaxyihi wa ihsaanihi, hayyee ka ruuxii isarraa taaten, hayyee ka suni Jibriili, orma Rabbiin hayyee ka subhaanahu wa ta'aalaa imaana isaanii Rabbiin isaaniif jabeesse. Wayudkilhum jannaatin, orma san Rabbiin isaan seensisa hayyee kaa jannata, fi daaril qaraari, ganda hayyee kaa abad san hayyee kaa Rabbiin isaan seensisa. Fiihaa maa laa caynun ra'at, jannata san keessa waan hayyee ka ijji namaa hin arginetu jira, waan takkaa ijji namaa hin argintu jannata san keessa jira. Walaa udhunun sami'at, waan takkaa ammallee hayyee ka gurri namaa hin dhagahintu jannata bareedduu san keessera. Walaa khaxara calaa qalbi bashar, waan takkallee qalbii namaa hayyee ka irra yaa'intu, hayyee ka ni'maan akkanaa jiraachuu hin oolu jedhanii jeyyee ka waan qalbii namni, wanni qalbiin namaa takkaa hin yaadintu jannata san keessera. Subhaanallah. Tajrii min taxtiha al-anhaaru, ziyaadatun fi naciimihim khaalidiina fiihaa, hayyee kaa achi keessa abattaa'an, jannata san keessa abattaa'a, hayyee ka ormi kun hayyee ka jannata san keessa abattaa'an, achi keessaa hin bahan. Hayyee ka tajrii ka yaatu min tahtiha al-anhaaru, ay min tahti ashjaarihaa wa qusuurihaa al-anhaaru khaalidiina fiihaa. Radiyallahu anhum, radiyallahu anhum, Rabbiin hayyee kaa isaanirraa jaalateera. Faaxalla canhum ridwaanahu, jaalala hayyee kaa ofii Rabbiin isaaniif hallalchee jira. Waraduu canhu, isaanillee hayyee ka Rabbirraa jaalatanii jiran, ormi kunillee hayyee ka Rabbirraa jaalataniitiin hin jiran. Waahabbuuhu washkuruuhu, Rabbirraa hayyee ka jaalatanii Rabbiif galata galchan, incaamahu, ni'maa hayyee ka Rabbiin isaanitti oole, jannata Rabbiin isaan galche, jannata bareedduu Rabbiin isaaniif kenne kana isaanillee hayyee ka Rabbirraa jaalataniitiin hin jiran. Wa afdayyee ka wa innahum hayyee ka lamma asxaxul ulaa'ika xisbullah, ormi sun hayyee ka cifraa Rabbiiti, cirfayyee ka ulaa'ika xisbullah ay cibaadullah wa ahallu karaamatihi, ormi akkanaa kun orma hayyee ka cibaada Rabbiiti, gabroota Rabbiiti. Wa ahallu karaamatihi wa awliyaa'ihi almuqarrabuuna, awliyaa Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa. Alaa inna xisballah, dhagahaa hayyee ka cibaanni Rabbii yookaan cifraan Rabbii, humul muflixuuna humul faa'izuuna, isaani jechuudha, hayyee ka milkooftonni, warri milkaahe isaani jechuu. Wassacaadati fi dunyaa wal aakhira, warra hayyee ka sa'aadaa milkii duniyaatii fi milkii aakhirallee warri argatan hayyee ka orma, hayyee ka ummata kana jechuu, cifraa tana jechuu, hayyee ka warri addunyaa fi aakhiratti illee hayyee ka milkii argatan orma kana jechuu, hayyee ka ummata kana jechuu. Subhaanallah. Rabbiin hayyee ka ummata kanarra Rabbiin nu haa taasisu. Ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaana wa ayyadahum biruuhin minhu wa yudkhilhum hayyee ka ridal abdi. Fil aakhirah bidukhuulihil janna, jaalalli gabrichi hayyee ka Rabbirraa jaalatu, fil aakhirati, hayyee ka aakhiratti, hayyee ka wayta jannata seene, wayta Rabbiin jannata isa seensise, hayyee ka Rabbii isaatirraa hayyee ka jaalata. Wamaa fiihaa min alkaraama waraduu anhu ikraamullaahi lahum بأن جعلهم من خاصته وحزبه المفلحين، أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Gabroonni Rabbii warri Rabbitti amanan, warri Rabbiin dhugoomsan, warri immootu hayyeekaa subhaanahu wa ta'aalaa nama Rabbiin xilaata tahe, hayyeekaa nama Rabbii fi ergamaa isaa xilaata godhate, ka Rabbii fi hayyeekaa ergamaa isaatti kafare, ka hayyeekaa hin jaalanne, osoo abbaa isaaniillee ka tahu taate, inni Rabbitti kafaree jennaan, inni Rabbiin didee jennaan, ergama isaa xilaata godhate jennaan, hayyeekaa subhaanahu wa ta'aalaa namni Rabbitti amane, namni guyyaa akhiraatti amane, nama kana jaalallee hin taasifatu, hin jaalatu jechuudha subhaanahu wa ta'aalaa. Ormi akkanaa kun, ummanni akkanaa kun ummata hayyee kaa milkiite jechuudha subhaanahu wa ta'aalaa. Hayyee kaa ummata immootuu Rabbiilleen dalagaa isaanii isaanirraa jaalate, waraduu anhu, isaanillee immootuu wayta Rabbiin hayyee kaa akhiratti jannata isaan seesee galata isaanii galche, hayyee kaa Rabbirraa hayyee kaa jaalatan jechuudha subhaanahu wa ta'aalaa. Insha Allah darsii teenya taraa asuma irratti dhaabna. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.